Yaadachiifni ho'aan bareenni isaa kan isin yaadachiisu. Nama waan yaadetti gayuu barbaadeef haasayaan. Masjida har'a laaftuutti ilaalamu, hikmaan inni qabu hammanan jedhamu, biiroo mu'mintoonni walitti qabamu. Bakka ruuxi mu'minaa itti leenjifamu, madda beekumsaati waraabbatu. Waan haqarraa gore hin jaaladhu. Waan haqatti gorte jaaladhu. Suni maal inni taatee ammaa kana keessatti sa'atii muraasaaf anaa namaa waliin dhaabatu namicha iqaamaa harkatti duute jarri dhufee gaafachuun jira. Akka tasaa tahee waysanitti paaspoora harkaan qabu ani. Isaan waliin to'atamuun jira. Paaspoorri naa dhufnaan yoo suu gale Sheekh Abdusalaamiin ebaluu fi ebaluutu sababaa itti tahe. Yaa ikhwaanii, waan ija teessaniin hin argin akka waan argitaniitti ittiin haasa'inaa. Waan jararraa fuudhee namni gurra keessan keessan kaahin waan isinitti fakkaate hin haasa'inaa lafeeleetiyya. Isin ilmaan har'aati, abboota boruuti. Abboota boruuti. Beekaa, namni karaa seeraatiin deemu kulliin duyda seeraa gubbaa deemee duyda seeraa gubbaa gala. Dhugaa se'a. Godhaniif mootummaan Itoophiyaa, safaaraan Itoophiyaa kan Sa'udii jiru dhagee Oromoo. Safaaraanis kee akkan taane dhaggeeffadhu warri Sa'udii jirtu. Safaaraan Itoophiyaa kan biyya Sa'udii jiru dahinnatii biyya Sa'udiidha. Dhageessaami? Dahinnatii biyya Sa'udii kan mootummaa nagayaa fi humnaa, I mean, wal qabatee safaaraan imbaasiin Itoophiyaadha kan biyya Sa'udii jiru Sheekh Abdusalaam Kadir Hissu akka hidhamu ajaja itti baaste jechuudha. Kanaaf dahinnatiin biyya Sa'udiidha guyyaa kaleessa salaata asrii booda harama keessa Sheekh Abdusalaam Kadir Hissu bakka inni masjida haramaa keessatti argamurraa fuudhanii hidhan jechuudha. San dura akka barbaadamaa jiru bilbilaan bilbilanii namoota isaa wajjin hariiroo qaban doorsisaa turan. Eessa jira? Bakka inni jiru nutti himaa ja'anii dahinnatiin biyya sanii akka barbaadaa turte, qorachuu barbaanna, mootummaa Itoophiyaatu nu erge, akka hidhamu ajaja nutti baase ja'anii namoota isaa waliin hariiroo qabu bilbila isaanii soqanii bakka inni jiru waan beekaniif itti bilbilanii, keessattuu warroottan umraa fi hajji irraa gaafatamummaa qaban, warri dahinnatii waliin jiran jechuudha. Itti bilbilanii Sheekh Abdusalaam Kadir Hissuu hidhuudhaaf barbaadu jirra. Maali badiin isaanii jennaan, mootummaa Itoophiyaatu nu ajajee namni kun nuuf hidhamuu qabaa jedhaniiti. Safaaraan Itoophiyaa biyya Sa'uudii jirtu kan ummata keenyaan, ummata Oromootiin hoogganamtu, yeroo aalima keenya, yeroo sheeka keenya, yeroo ulamaa teenya akkana dorsisanii hidhan xiqqeenya si fakkaate? Wallahi sharafa billah alayka akhi, maqaa islaamaatiin, maqaa laa ilaaha illallaatiin, maqaa masjidaatiin hidhamuun, yaa akhi, sharafa billah alaykum, sharafa, ulfina, kabajaan. Manni hidhaa mana nama guddaati, mana nama waxaxiitiin miti. Namni zamana kana keessatti nama gartee haqarra jiruutu hidhama. Dhaggeeffadhu, sheerii waa takka hin goone, harama keessa taa'ee mana rabbiitiif lallababe, mana rabbiitiif, yaa rabbi mana rabbiitiif dirmadhu je. Masjida 19 nurraa ajjeese, nurraa diige mootummaan kun. Sheekh Abdusalaam Hissu dhukaasa tokkollee hin dhukaasne, lola tokkollee hin awaajne. Mana rabbii harama keessa taa'ee du'aayii godhuu qofaaf, rabbuma isaa kadhachuu qofaaf. Laal Oromoo, giseen sin jedhu, mootummaan kun wanni inni sodaa irra qabu, wallahi wa rabbal kaaba, du'aa'ii ni beeka. Akka du'aa'iin gabricha rabbii, du'aa'iin nama miidhamtee du'aa. Du'aayin nama sallamame akka qeebalamtu beeka Pippin. Billaa aleeka akhi. Yaa akhi Pippi laal laal laal. Waan takka hubarraan fuutan, hiitaniis, ajjeestaniis, fannistaniis, waan feetan gootan. Islaamummaan ammallee ganaadha babal'atti. Ganaadha laal, Oromiyaa miti, guutuu Itoophiyaa hunda ganaadha keessatti masgiidni ijaarama. Guutuun Itoophiyaa dachii fi samii isii ganaa masgiida taateen isin jedha. Sheeyni saba. Baha warra nu dura deema masgiidni diigame. Ammaa kaanis eega masgiidni diigamee fi asittu mee gaafii keenya haa nu deebisan jechaa jiran. Gaafii tana nutiin kun waan isaanii kadhanne moo, qabeenya isaanii kadhanne moo, mee maal kadhanne yeroo gaafii teenya nu deebisaa jenneen? Kanaafuu namni 2,000 kun, namni 2,000 na irratti argamtan kun, viidiyoo tana akkasumaan share godhaa. Gaafa masgiida keenya tuqinaa jenneen qabeenya isaanii kadhanne, gaafii tana nu haa deebistuu. Ulamaa'in teenya warri nu dura deemaa jiru, gaafii tana yoo jarri mootummaa nu deebisuu baatan, yoo masgiidni keenya bakka deebi'uu baate, achi booda hiriira baana jechaa jiran. Jechi akkanaa kuni akka nama tokko jecha nama baqulaati. Jecha nama sodaataati. Ani yoon har'a ifi sodaataa ta'e, ummata Islaamaa jalaa masgiidni diigame yoon sodaadhe duraa hin hiika. Yoon jannata kaniin barbaadu hin ta'in. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, hordoftootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota chaanala Faaya Oromoo jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii isiniin jenna. Akkami mee, nagaa maaltu jira miti? Bara dhufaa dabra rakkoon Itoophiyaa kun xiqqumallee heewanniin jedhu gaafa kaan irraa bahan kaanii. Amma dhugaa dubbachuuf waa'een masgiidaa, dhimmi masgiidaa dhimma lubbuuti jechuudha. Namni masgiidni isaa jalaa diigamaa caluma je'eetuma useetuma taa'u waan akka fayyatti namaa miti je'eetin yaada. Ummata hunda keessatti masjiidni kan diigamu kan ummata Muslimaati. Ummanni Muslimaa kan amma hiriira bahaa jiru hanga kana qofaa miti. Ummanni Muslimaa isin hanga kana qofa moo maaliif teessan? Walirratti maal laaltan? Bakka takkaa bahaadha. Dhimmi masgiidaa dhimma amantii keenya nu dhoorguuti. Dhimma amantii keenya nurraa mulquuti. Boru salaatan salaatinaa nuun jiru deemani. Boru Rabbii keessan hin gabbarinaa nuun jiru deemani. Boru amantii teessan dhiisaa teenya qabaddaa nuun jiru deema. Ummanni kuni maal eeydan ummata keenya? Gabbaa falmadhaa. Guyyaa tokko namni bar amantii ofirratti yoo shahiidee ta'e waan guddaadha bar. Alhamdulillah, shukriidha wallahi. Amantii ofirratti shahiidee ta'uun waan guddaa, duuti silaa hin oolamtu. Kanaafuu masgiida keenya kan jigaa jiru ol garagaltanii hin taa'ina, walirratti hin laalina, gabbaatii falmadhaa. Gabbaa falmadhaa. Warri miidiyaa qabdan, warri miidiyaa gurguddaa qabdan, gabbaa sagalee taha. Ummata keessan cinaa dhaabbadhaa, gargaara. Akkuma gaafa Oromoon rakkate osoo sabaan waliin qoodin, osoo amantiin waliin qoodin, namuu gabbahee hiriira tahee waan qabuun cinaa dhaabbatutti, warri amantaa biraatis gabbahaatii nu waliin dhaabbadhaa. Boru arra nuyi, boru isini waan ta'eef gabbahaatii nu waliin dhaabbadhaa. Ummata kana, ummanni kuni ummata gartee hulaa hulaadhaan namarra deemee mana mana nama cabsuu deemu malee nama biyya guddisuuf deemuuti jechuudha. Namni amantii namarratti dhiibbaa fidu, namni amantii namarratti dhiibbaa akkanaa kana masgiida diiguu kanarratti kan raawwatu ta'u kun gartee ummanni ummata kana lubbuun dhabamsiisuuf deema. Kanaafuu ummata keenya gabbahaa falmadhaa. Maal eeydan? Hanga hulaa hulaa teessaniin isin dhufu teessanii, isin har'a warri amantii biraa nuti nun geenye jettanii hin taa'ina. Isinis boru akkasitti isin irra dhufuu ta'a. Dhugaa dubbachuuf waan baay'ee garaan kun na oowwee jira. Waan hin godhu dhabe. Kanaafuu warri dandeessan, warri miidiyaa harkaa qabdan, miidiyaan sagalee ta'u, warri dandeessan hiriira ba'u, ummata keenya cinaa dhaabbadha. Ummata keenya kan biyya keessatti kunoo farqaa hiriira ba'uudha, kunoo akkanatti waraanan agaalabamaa jiru kana cinaa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Dhaamsi kiyya dhaamsa kana share godhaa, waliin gahaadha. Kiyya qofa osoo hin taane ummata Muslimaa hunda, warra sagalee tahaa jiru hundaa'uu akka beekanitti, namuu akka beekutti, akka afaan isaatti warra sagalee ta'u sagalee isaanii share godhaa fi ummata keenya cinaa dhaabbadhaa waan dandeessanii isiniin ja'a. Inshaa Allah, masgiinni keenya diigamuu miti, yoon waan fedhan godhanii nuti if duuba hin deebinu jechuudha. Masgiida deebinee ijaarranna malee Oromiyaa keessatti. Hatta Oromiyaa miti, biyyuma Itoophiyaa san guutuu keessattuu muslimummaan teenya ni babal'atti malee hin dhiphattu. Isaan akka yaadanitti muslimummaa teenya balleessuuf, islaamummaa teenya balleessuuf deemanii hin jiru. Wanni akkanaan isiniin ja'a, waan na dhaggeeffattaniif galatoomaan isiniin ja'a. Hundi keessanuu sagalee ta'a, uummata keenya cinaa dhaabbadhaa, warra immoo hiriira bahaa jiru gargaara. Akkasin isiniin ja'a. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa tura. Obboleeyyiin kiyyaa, dhugaa dubbachuu fi baay'ee nama aarsa. Wanni goonu hin jiru, sagalee ta'uu qofa ka danda'u, sagalee ta'uu ka danda'u, hiriira bahuu qofa, wanni godhan takka hin jiru. Baha warra nu dura deema masgiinni diigame. Ammaa kaanis eega masgiinni diigamee fi asittu mee gaafii teenya nu deebisan jechaa jiran. Gaafii tana nutiin kun waan isaanii kadhanne moo, qabeenya isaanii kadhanne moo, mee maal kadhanne yeroo gaafii teenya nu deebisaa jenneen? Kanaafuu namni 2000 kun, namni 2000 na jalatti argamtan kun, viidiyoo tana akkasumaan share godha. Gaafa masgiida keenya tuqinaa jenneen qabeenya isaanii kadhanne? Gaafii tana nu haa deebistuu. Ulamaa'in teenya warri nu dura deemaa jiru, gaafii tana yoo jarri mootummaa nu deebisuu baatan, yoo masgiinni keenya bakka deebi'uu baate, achi booda hiriira baana jechaa jiran. Jechi akkanaa kuni akka nama tokko jecha nama baqulaati, jecha nama sodaataati. Ani yoon har'a ifi sodaataa ta'e, ummata islaamaa jalaa masgiinni diigame yoon sodaadhe duraa hin hiika. Yoon jannata kaniin barbaadu hin ta'in.